Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kootii ani nagaa kootii jecha viidiyoon har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe immoo kutaa afuraffaadha jechuudha. Innis immoo pooyintii hojjannee kana akkamitti gara doolaaritti jijjiirree gara baankiitiin qarshii baafachuu dandeenyudha. Na waliin tura. Duraan dursinee karaa appiitti deemna. Isa kana jechuudhaatti erga banne booda iddoo kana seenna jechuudha. Coinii exchange erga goone booda kan immoo pooyintii live seenuudhaan kan argannedha jechuudha. Pooyintiin kun sana booda pooyintii kana tuqna jechuudha. Withdraw now. Sana booda kara doolaaritti nu jijjiiree jechuudha. Doolaara kana immoo kara baankii Awaashiitiin Abisiniyaatiin baafachuu ni dandeenya. Ani yeroo baay'ee baankii daldala Itoophiyaatiin hin baasa. Inni laalla jechuudha. Iddoo kana USDT ni jira. Commercial Bank of Ethiopia ni jira. ePay, Binance, Payoneer Fast, USD, akkasumas Telebirrii, Awaash Bank, Abisiiniyaa Bankiitu jira jechuudha. Isin kan barbaadanii baafachuu ni dandeessu. Ani garuu yeroo mara Commercial Bank of Ethiopia dhaan baafadha jechuudha. Passwordii isin gaafata. Passwordii keessan galchitu jechuudha. Sana booda bind full name, phone number, bank account number jedheet isin gaafata. Iddoo kanatti maqaa guutuu, phone number iddoo kanatti silkii, sana booda accountii baankii sana guutuu jechuudha. Kan koo fakkeenya phone numberidha, bank account number, sana booda submit jechuudha. Submit eegattanii booda withdrawal amount amma ani meeqan keessaa qaba? Doolaara 22.96 qaba jechuudha. Doolaara yoo barbaadan doolaara 10 jalqabdanii baafachuu ni dandeessu jechuudha. Ani ammaaf baasuu hin barbaanneef isinitti argisiisuudhaaf submit jechuudha. Submit erga jettanii booda inni karaa baankii isin guuttatan sanii isiniif dabarsa jechuudha. Yoo barbaadan isin ani amma Commercial Bank of Ethiopia dhaan isinitti argisiise. Yoo barbaadan Telebirriidhaanis baafachuu ni dandeessu. Bind jettanii seentu. Innis akkasuma full name, phone number sin gaafata jechuudha. Telebirriidhaan baafachuu barbaadan submit yootaan
irratti sinii galee jechuudha sim kaardii irratti. Haala kanaan jechuudha hambirrii doolaara hojjettan san qarshii baankii biyya keessatti qarshii fudhachuu kan dandeessan jechuudha. Viidiyoon har'aaf qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Hanga viidiyoo itti aanu qabadhee isiniif dhiyaadhutti horaa bulaa.